silashidha singili lakaka singili warle yetun abi ahmadif arrantana afere akabirna geyso akadage fatu abdi dan qaba akasuma anis arabiyatin damadda hasorra mayida yohanis nuzaze yohanis afaan oromotti dhaammachuudha janii namni guuni du'aaf deemu manguddootti aanteeti yookaan nama aanaa dhiheeffatee waan silaa duuba fitan qajeelchuu barbaadu dhaammatee du'aa jechuudha. Guuni nam tokko lubbuun keessaa bahuu geessee aanaan isaatti dhiyaateeti maal dhaammatta liqii fa'aa alaa qabdaa yookaan liqiin namaa sirra jirti qabeenya yoo qabeenya qabaate ijoollee akkamitti addaan fuuna akkamitti hirraaf سدوب وانتو وان قري أكد عمتايتشور أفان أماراتي نزازي تناززي جن أفان أروموتين عمتي جان يتشور الرابي عمت أسبيتي عمتي وان إني عمت خيسين تك دبنا هدون دبنا زاخنا نملي هدون جرو أينو ونجرتن والبرانغانا ولي دور سادا قلبين ساجبتون dhugaa dubbachuuf anuun irrifadhe huccuu gurraatti haatee dhufee huccuu gurraatti goo haatan warreen amantii kiristaanaa hordoftanii beeytanii huccuu gurraatti aadaa gaddattiin ibsatan karaatti gadda ibsatan taaziyaattiin ibsatan yookaanis waan dhumate waan raawwateetu huccuu gurraatti si wachiisaa jechuudha. Abiy Ahmed waan silaa himachuu barbaadu afaan beekuun dhufee dhaammatee deemee jira. وين دامت خيسان تري سينجل تناقلت أكت دامت تشافي أكمل دامتي دامت شو صار جامال كبدا مال فاد جي his physical appearance the way he talk وان إني هاسو خدر راين اسمه ورباد by the way دبلوني opinion دا يوخانيس بيبي يوخان بلسجنا أنجرا خن كلين جوني يرون دو opinion جتي ياما ما لبسان opinion دا إنجي جرمني بيبي سنتاني مالي سنتاني أوبدون جاني حاجة أرانتنا أبي أسبيع سوتي دسينيس خمبولشينيس كميسينيس سنكابمني صوبا خجيبة جنتا خجيبة شنيدا خجيبة سوشيال ميديا جيتها سوادا تراني أبي جرو أسبيتي دوغا دا سنقفامتي ولو غوتو نور كاباتي جرتي جي الرقاء في الربي تاك بريفدا نجلا بريفدا ولو غوتو نجلابات جرتي حركة خينين جرتو ولو أركان قبنو جيتي دبتي أكمتي ولو خيست جي وني مهمنيف وني جابنيف وني ولو خيسا بقنيف خيسات ايسنيف وني وراني رايان أتش خيست رومتيف أتش خيست بوجيميف أتش خيست ميشاهدة اللي دينا قلتشيف أمة ألا ور ألاتو فرنجيراتو وجينو الأوي تناف ولو قد يفني بقني يوخا تناف ولو خيست بوجي أمني يوخا تناف وراني خينيا هدومنان ولو خيست أمي إجيتي موهمو خينيا خولو وان وري ألا وجين جيروف جئتي إفيف رقابي وريني همبا دربوف يوخا دبلوني سرني خسلا وهي بيخنجيف جل جارتي هجا ما يتوان كان أسوهم فرتني لكن قبمني أولولا دسي خيساي وراني خينيا جرا ميديان إني ديمون هند كسديك خيواتور أزبيتي ميديا في جارتي هند خجيب سيسي لكن رقاداج وري رقاجة جفيرا مسفات رقاجة روغي برات رقاجة وري تقرأي رقاجة تشاجرو رقان جرتو ولون قوتو تنور كاباتي جرتي دسي دافي خمبولشا كميسيك أفابتي ولون قوتو نور كاباتي جرتي نور كان جرتو نور كابو الأفقرو وري آلاتيس فرنجينيس نمني قراتشينيس وري آلا رفيتي ولي ندولي نجاب سيج أب نيجر راجيتي رقابي هيجي چو تك خان لمدى لولا خانا رتي تيب اللف نبوجتي جرتي نموهتي جرتي ننجفتي جرتي انجفتهم كينيا أمتاتو رفان كنجيتي ماسي خيستو أمتنا نو أمارا خاني مكلاكات أول دوات أجروس إيكيتي خناس باسي جر أبي يام برغوني مراتا دبيسا تنمدروات لغي فتجلاك أبت هقول سنجو نانا منتن أبي يام مراتات أريك إيتي دورا باس والنبي
milishaa fi fannoo naannoo Amaaraatti wajjin jirtus ifa lafa kaa'e. Fannoon maaliif duuba deebiteeti waraana duubarraa dhooyti. Waraana keenya akka duubatti tarsiimoo fillee istiraatiijii fillee akka duubatti seenne fannoon duubarraa dhawaa jirti. Milishaan naannoo Amaaraa nu dhawaadhaa jira. Yoo nuti tooftaaf duubatti deebine nu dhooytanii garasi TPLF nu dhooyti akkam taanaa mohamuu keenyaaf sababbiin takka maasii jeeti uummatarraas kaa'ee jechuudha. Fannoodhaaf yoontarraas kaaheeti mohamuu keenyaaf sababbiin isinii jeeti gubbaa kaa'e. Maaliif namni mohame yeroo hundaa'u bakka hunda qaqqabata. Bakka hunda. Lola kana waraanni isaa guututti dhibbatti dhumuudhaas Abiy Ahmed himee jira afaan namaa galuun. Akka gaariitti himee jira jechuudha. Waraana kanatti mohamnee jirra. Amma garuu Itoophiyaan hin cabxu, Itoophiyaan akka hin cabne godhuudhaaf haaratti naannoleen hundinuu, kililiin hundinuu humna namaa waliin baafnee jara kana akka isaan ka'anitti dura dhaabbachuudha qabna. Isaan akka Tigiree ka'an nutis akka Itoophiyaatti kaanee wajjin dhaabbachuu qabna. Sabni hundinuu lafaa ka'ee wajjin dhaabbachuudha qaba. Yookas taane Itoophiyaa tana ni moonaa. Jara keenya haasoo Mangistuu Hayilamaariyaam dhageessanii mee dhageeffadhaa Google godhaati. Haasoo Mangistuu the last speech of Mangistuu Hayilamaariyaam. Mee dhageeffadhaa waan Mangistuu Hayilamaariyaam haase. Wanni Abiy arra haasawee fi wanni Mangistuun haasawee wal maddii qabaa dhageeffadhaa wal fakkaatti. Kan wal maddii qabde Abiy Ahmed abdii muratee jira. Dhibbatti waa takkillee aangoo isaatirraayis abdii murate, biyyarraayis abdii muratee jira. Lubbuu sararlee waan abdii murate fakkaatan. San uguun jee gaddaatiin jedha. Namni lubbuun jiru namni isaayis numa hammaate malee dooliyawuu waa gaarii miti. Garuu arguun akkatti jaheessa laalu Abiy Ahmed nama lubbuu sarraayis abdii muratee awwaan edalu nagaan bulutti fakkaatu. Dhugaa dubbachuudhaaf waan iffaa fannisu gartee gurbaa kana yoo eegan malee waardaan isaa haada maddii guurtee waan akka qawweedhaa maddii fageessanii yookaan harka duubatti hidhanii kaan malee waan edanuuhu Abiy nagaan bulutti fakkaatu. Hedduudhaan rifadhe guuniin fuula isaa arkee akkaataa inni itti dubbatu akkaataa inni itti waajuu guun laalu hizaabarraan gadda. Gurbaan kun dhiiroo if kuchisuudhaa deema. Maaliif carraa Mangistuu san hin qabu. Silaa san qabaate Abiy qaata kuti. Kana maaliif hin jaa? Bitti addunyaadhaa tun hundi mootummoonni addunyaa kun hundi duraan guyyarraa gudii damnadda walan je. Guyyarraa mootummaan takka gudii dam silkiidhaan biiziidhaan ture gartee gaafa lola kana eegaluudhaa deemu. Eegalolli eegalee jarritti pelif kun advaansi godhuu eegale dura deemuu eegale namuma silkii naa dha'uun dhabee je garaadhaan je hirrifadhe dhugaa dubbachuudhaaf. Bakka isaa if kaayitiin garaadhaan je hirrifadhe. May imagine hiriyaan kilee qabdu hundinuu dugda si galtee warri ati abdatte warri ati nagargaaran jettu hundinuu dugda si galee nama silkii sii dha'u dhabdee Abiy Ahmed ol baheeti nama silkii naa dha'uun dhabee addunyaan duraan mootummoonni addunyaa ka duraan silkii na dhabee aboo Abiy salaam aleikum naan jiru sankee isaa nama tokko ka silkii naa dha'u በጣም ገረመኝ በቃ እነዚህ ወስኖች ምንድናቸው ገረመኝ በቃ በጣም ያሳዝናል ጃ childish waan daa'ima haasoo daa'ima silkii naa dha'uu didanii waan takkaa yaadadhe dur dhageeffadhaa beeksisee baay'ee keenya suutaan isin boorsaa haasawaa dur gaafa silkiin seelfooniin tun dura baate ani Keeniyaadhaan jira Naayiroobiidhaan jira gaafa seelfooniin dura baate seelfoonii namni keessa kaatee tokko deemuun san argachuun jabduudha. Akkuma jenneeti laffaanee maal jennee boodarra silkii tana bitannee keessa kaayenne Naayiroobitti. Edaanuu dubbiin silkii bitannee keessa kaachuudhaa miti edaanuu nuti kun duraan nuun galle. Duraan wanni kun nuuf hin galle. Silkiin gaafa dura baate nama mudhi kaatee deemaati mudhi irraa akka zinnaaraati ni bareeddi. Silkii xiqqoo tanaa miti dur silkii manaa guddoo sun barreeme akka zinnaaraati mudhitti kaatee deeman ni bareeddi. Yaaboo yoo waan bitadheenis mudhitti hidhadhee deemaa yoo waan akkatti mudhisuu qadhee deemaa yoo waan akkatti keessaa ol baasee haloo ja'a. That was our dream. Mee dhageeffadhaa wayii siima. Isin boortaatiin haasawaa. Duuba boodarra akkuma taaneeti laffaanee asii achi kakkadhanneetuma keezii baafnee maal jennee
namaas nu ergaa jennee silkii tana arkanne seelfoonii arkannee jechuudha. Silkii tiyyenumaa raadiyoon qabdi ta raadiyoon asii qabdi FM qabdi oguun barcaa taa'us bira kadhatee raadiyoon banadhee taa'a. Ati alaa hullee ali silkii tana arkadhe jechuudha. Arkadhe. Anis faraqaan nageesse silkii arkadhee mudhi kaachuudhaaf carraan nagee jechuudha. Edaa dubbiin sanii miti. Eenyu abbaa isaatti na haa dawwalu. Silkiin fuudhee keessa haadhatana silkiin tiyya osoo xiriin jenne baatiin guutuun geessi. Baatiin guutuun itti naannoo itti dhufti. Amma gaa duraan silkii arkadhee qabaadhee mudhi kaadhaahin hawwaa ture. Amma yaa rabbii kiyya eenyumaatti naa dhawa. Silkiin titun yoomuma akka silkii namatti iyyitee dhageessu yooma akka silkii namatti iyyitee namni amma akka namatti dhaqaase haloo jedha. Tiyyatuni baatii guutuu sagalmaan qabdu dhiiroo dala iddii simkaardiin keessa kaa sirriidhaa miti moo dala iddii moo hin dala idduu achi geessa jechuudha. Silkiin qabaattee gulmatti siin dawwalle akkasii gooti. Sigalee wanni Abiy Ahmed arraan tana haasa'u suni waan Naayiroobii keenatti akka yaadadhu nu goote jechuudha. Akkaasa yaadadhu gartee duuba sammuutiif duuba martee silkii bitachuudhaaf hawwee bitadhee keessa haadhee namatti naa dha'u dhabeeti osoo takkaa xirinjiin yeroo meeqaam silkiin tiyyan gaafa Naayiroobii irraa deemu lakkoofsaan hin beeka guyyaa meeqa iyyitee gaafa gadillee baanee maallaqa waan qabnu erginee silkii gidaraa jira gaafa gartee bakka akka wayifaa oollu. Namaan hiriyaadhaan aboo dhaqiitii nadhawee gartee arra gartee kuma sagalee qabduun laalaawiti hoodhoomee ol deemee karaa gaarisaa kanaa gartee nadhawee haa nama keessa teessee nama keessaa xirna jettu gartee nama keessa teessee kakkaaftee haloo jechuus waan guddoodha. Gaafa maallaqa illee nama saayiba ergannee mee aboo rabbii anumaa jecheef qabii takka ol kutiitii gaarisaa kanaa naggadhawee wanta tana akka daliiduun laala ammas namnummaan kunuu gartee silki qabaaf hin qabu addaan beekanii haana beekanii. Caffee silkii qabaa beekanii ol kutiitii naggadda waliiti wanta tiyyuu agartee xirjettuu achi geenye. Arra Abiy Ahmed hogguuni paarlamaa gubbaa taa'ee osoo lolliin eegaliin silkiin addunyaarraa mootonni addunyaa meeqaantamii tokkotti wal jirana bilbilaa hayaa gizee iddawwalaal. Aandu hayaa gizee iddawwalaal. Samboodaan eega jarri TPLF advaansi godhuu eegalan gujuu asitti maraga beekadha. TPLF advaansi godhuu jiraachaa akka inni dheessaa jiru akka jarri jala deemaa jiru ragaa ofirra ba'ee jira jechuudha. Eega jarri lafa qabachuu eegale silkii takkallee nama naa dha'uun dhabee gujuun tiyyatanii Naayiroobitti tajaajillee qalbiin na cabxee wallaahi if keessa kufee dhugaa isin himuudhaaf qalbiin na cabxeetiin if keessa kufee edaa waan Naayiroobitti mudadhisanii Abiy Ahmed arrallee mudachaadhaa jira maqumaa fi beeta mangistii jira malee. Edaanuu akkumaan gaafaan Naayiroobii jiru sanitti silkiinsaa seelfoonisaa osoo takka ittiin iyyin osoo faranjiin takka ittiin dho'in osoo biyya alaatii nam tokko ittiin dho'inne akkasi keessa haatee deemuun jira waan san ol baasee dubbatee jechuudha. Waan san ol baasee haasee. Kanaas guulaalle akkasii deebi'ee maasii waa'ee Oromoodhaa maal jedhaattu waa'ee Oromoodhaa. Waa'ee Oromoodhaa. Oromoodhaaf illee jedhaan harkaa baatee Oromoof illee numaa turre wayyaadhaa. Jarri kun Oromoof illee humaan godhu jetti shaf jeef keessa deebi'ee Oonag shaneef illee je Oonag hin jenne shaneef illee jarri kun humaan godhuu je waan sin haasoo isaa gusadeen dhageeffadhe irra deebi'ee akkana jalaan banne gusadeen dhageeffadhe Oromoof illee jeeti. Harkaa baatee shaneefillee jarri kunumaan godhuu arraan tana qawwee hirkachuudhaaf jalatti hiikuudhaan malchiisaa jarri kuni isaaniifillee gaariidhaa mitii je. Akka isa maaltu sii gala beektaa? Sagalee kalee Oonag shaneen naa juntaan iskinnaa waardi dirras jee sagalee akkatti ol qabee siiristee asuusan amma laaffiseeti. Jarri kun Oonag shaneefillee waa gaarii miti nuufillee waa gaariidhaa miti mataa buusee jechuudha arraan tana. Haasoo isaa toonii haasoo Abiy laala takaleetii fi ta'arraan tanaa laala. Dur gaafa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo dubbatuu fi arra gaafa dubbatu akkamitti dubbate tooniin isaa akkami. Dur qoma dhiibeeti Oonag shanee jaaso arra garuu shaneefillee jarri kun
yoo gartee yerumaaf qawwee kennuudhaaf jala deeman malee isaaniifillee waa homaan godhu waa homaan godhu hunoo nutis walloo keessaayis nu baasanii jedhanii ummanni Oromoodhaa kun gartee waan amma dura godhisan dhiiseetuma nu wajjin dhaabbatee yoo aangootii tanaa eegee sirbumaa beekaa ayyoo kaan jechuudha laal afaan biraatiin akkatti haasoo jira mataa gabbuuseeti akkatti haasoo jira jechuudha Abiyyi Ahmed. Waan kana hundi gartee isin waan kana hundi gartanii haasawni kun haasawa irraa maayyii yookaan haasawa dhaammataa ta'uu wanni hin je'eef maali? Akkaataa inni itti haasawee fi akka waan inni haasaweetu tan dhaammataa tarraa maayyiidhaa fakkaata. San qofaa miti. San qofaa miti. Mee warrachi keessa taa'u Birhaanuu Naggarraa eegalaati ilaala. Kun akkatta. Kun akkatta. Kun akkatta. Kun akkatta. Manni guutuun Abiy dhiiroo eenyu namni silaayis nama kattaa kana ilaalaadhaa haasawu maal haasawu silaayis? Mee maal haasawu? Nama kattaa. Nama kattaa. Nama kattaa. Laalaadhaa if duratti nama guutuu kana akkas taa'u gulaalte qalbi cabaa mana guutuudhaa kana gulaalte akkami qalbiin sin cabne. Durbar mooraaliidha qabanii. Dur taa'illee akka ta'an. Hirrafan. Dur paarlaamaa keessa nama akka taa'u hin garre. Ara Biraanuu Naggaa akka ta'a. Eesuma seennaadha. Akka jechuun namni body language dubbisuu beeku. Akka taa'uun tun eesuma seenuudhaaf teenyaa jechuudha. Eesumaan seenuudhaaf taa'aa jechuudha. Akka jechuun Meenaa eegaa warri beektan warri sochii qaamaa hiitan warri ogummaa sanii qabdan akka taa'umaa jechuudha. Waa gooytaan nu galfatee jechuudha akka taa'uun. Akka taa'uun yaa dhiiroo akkuma taanaa jechuudha. Takkanaawo. Takkanaawo maali? Meenaa himaa? Ogummaa hin qabdanii? Hin beektanii? Sochii qaama namaa hiikuu hin beektanii? Akka taa'umaa jechuudha. Waadachiin nuun cittee jechuudha. Bakka ishee nuun qabnu. Waadachiin nuun cittee nu dukkanooytee jechuudha. Akka jechuun akka taa'uun. Arra eenyu tokko kan arge mataa ifirratti irraanfatee eenyu Taklaa Uumaadhaa. Matuma kurfaa gubbaa taa'u kanaa ofirratti irraanfateeti akka ta'a. Mataan gubbarraa qaaree achi kutu jira. Firratti irraanfatee jira jechuudha. So wanni Abiy haasawu jara kana waan galteef na fakkaata. Akkuma naa galtetti isaaniif galte na fakkaata. Akkuma naa galtetti Abiy abdiin qabu nuti hoo carraan keenya maal ta'uudhaaf ta'a janeeti if keessatti namuu ifiin haasawaadhaa ture. Namuu ifiin haasawaadhaa ture. Abiy abdii murate. Abiy arraan tana dhaammachuudhatti jira tarraa maayyiidhaa. Nuti hoo carraan keenya maal ta'uudhaaf ta'a janeeti ifirra galanii namuu ta'ifii yaadaadhaa ture jechuudha. Ta'ifii. Haasonni Abiy amma karraan tana haasoo irraa maayyiidhaati. Haasoo irraa maayyiidhaa. Wanni maas nama gaddisiisu. Haasoo Abiy kaasii kana ilaala akkasutti akkuma ammaa sokatti naaf qabadhaa. Ilaalcha yaan kara biraachi dabarsa. Haasawaa itti aanaan lolchiisaa waraana bilisummaa Oromoodhaa iddugala Oromiyaadhaa haasawee OMN gubbatti. Haasawaa Jeneraal Tsaarqaan TPLF haasawee arrumaan tana jechuu hundinuu. Haasawni sadeenuu arrumaan tana. Mooraalii hogganni waraana bilisummaa Oromoodhaa sun ittiin haasawu kutannaa abdii ifa if duratti arkaan maasoo fakkaata. Ifa if duratti arkaadhaa injifannoo if duratti arkaadhaa nama dubbatu fakkaata. Nama bilisummaa akka tuquudhaaf tarkaanfachaadhaa dubbatu fakkaata dubbatu. Hamileedhaan sodaa takkaan malee diina barbadeessaa jirra injifannoo galmeessaa jirra lafa kana qabanne akkana godhu jirra akkas godhu jira gujuu. Bakka teenyuu namni hundi ol ka'ee wajji kotti ol kaadhaa dhageeffate jechuudha. Hamileen haasawu. Abdiin haasawu. Abdii kutannaa hamilee cabeessa irraan gartu. Karaa Jeneraal Tsaarqaan guutuu dabarte xoorinatu ko abigtawal jedha. Hogganni maasii hogganni
Woboodhaatis jechuun kana je mootummaa kufaadhaa jirtu wajjin akkamitti haasa'u mootummaa Abiyyi wajjin mootummaa OPDO mootummaa lafa dhooyte mootummaa jiisnee wajjin mootummaadha jennee akkamitti gatteenyee wajjin dubbannaa. Look at this. Look at this. Kana as gartaa dhageessaa gurraan akkamitti kanaa wajjin haasa'inaa. Akka mootummatti laalutti hin jiru jechuudha. Maaliif dirreedha jiran. Waraanni isaanii waraana akkam akkatti ni beekne waraana darree dheessu baaragu waraana qawwee achiin dhojee ifit dha'u waraana qawwee samit dha'u ni beekna. Kanaafuu warra kanaa nuti mootummaadhaan jennuun guyyoo si kana gaafatuutu mootummaa si fakkaatti malee nuti jara kana akka mootummatti laallee wajjin hin haasofnu. Tuni bakka akka mootummatti wajjin haasa'u san bira dabraniiti jiranii jechaa jira afaan biraatiin. Kun said exact the same word. Afaan Amaaraatiin jechuma kana irra deebi'ee jechuun ጻድቃን መንግስት እኮ ወርቋል። ከየትኛው መንግስት ጋር ነው የምናገረው? መንግስት እኮ የለም፣ አብይ እኮ የለም። የፌዴራል ሚሊተሪው ተበትነዋል። ፈኖ ፊ ጅኒን ፈጫቴ ጆሌ አብይ ፎን ሌንጂስ ጆሌ ፈኖ jechuun ጆሌ ፎን መቸው ይቴቱማ ፎን መኛቹዳ ሰንጋ ኦሮሞዳ ኦፒዶር ቶልፊቴ ሰንጋ ቦረና ሰንጋ አረርጌዳ ቶልፌኒ ጆሌ በር ፎኛቹ ለዱፍቴ በሌ ሎላቱ ዱፍኔ ፎኛቹዳ ኑና ስጋ ብሉ የሐረር ሰንጋ መጥቷል፣ የቦረና ሰንጋ መጥቷል፣ ኑና ስጋ ብሉ ጀበር ወልያ ወንጀል ፈኖዳ ሁንስ ቤትሪ ማሊፍ ኢሳም ብረት ፎኛቹን ናኖ አማራ ሄት ፎኛቹን ጅርኸኛ ዋንጀባ ኑቲማ ኑረት ላፋተው መልቺ ሰገዲ ኸነት ላፋተው መልቺ ነምኒ ሆሪዶ ኦርሲፍና ሬዶ ኦርሲፍና ነምኒ እትለ ያዴ ቀለቹ ባቱ ሆሪን ጋፋ ቀሬ ደቀ ዮኻ ሚል ጨበ ዮኻ ማልቴ ቀለቴን ወኛተ ነምኒ ኸኛ ኢዛ በረፈውን ኩ ትፈርዲ ዳምት ለኮል ደምቱን ከራ ካባ ኸነት ነምኒ ፎኛቹን እገሌ እኮ ዛሬ ስጋ በላ የዛሬ ወር እኮ እገሌ ስጋ በልቷል ጄት በነምኒ በረከ ሰነት ያሰዋ ኸነበይቱ ገሩ ጆሌን ፈኖ ጀሪንቱን ጆሌ ፎኛተኒ ኛኒ ፎኒ ዴቤ ጅረጂረሜ ጅራቲ ኾታ ጀኒት ጆሌን ፎኛና ፎኒ ዱፍቴቹ ማሊ ፎን እንጅሩ ዋን ከነ ነምኒ ኸኛ ኦሮሞን እጪቲ ኸነን ቤቱ ኸረካባ ኸና ሎን እንጅረን ቤለዳን እንጅርቱ lafti jirtu maasii lafa loon horsiisuudhaaf taatu miti lafa re'ee horsiisuudhaaf gaalin horsiisuuf taatu miti lafti oromoodhaa gadi kanaan gaalatti horsiifta gammoojjiidha qabdi badda qabdii re'eetti horsiifta loon itti horsiifta waahid fardaatti hora gaangee itti hora lafa oromoodhaa kana waa hundaatta lafti olii tummee takkaa dhageessanii gaala naannoo amaaraa keessatti takkaa dhageessanii tigiraa keessatti takkaa dhageessanii hin jiru. Namni yoo beeyladaan horsiifne fooniif dharra'a jechuudha. Foon jarri fannoodhaa kana nuu sigaa alle foontu jiraa kootaa gujan amaarri ilmoo fituu kennee dhaqee nyaata. Ilmoo ifiituu kennee jarri kun hizaabarra foon kabajan hizaabarra foon fedhan xiree sigaa zilzil sigaa maarree maqaa itti baasanii foonuma keenya kana maqaa itti baasanii maqaa gusmeeqaa itti baasanii baddi warri amgun isaanii oromoon bir maqaa itti hin baafne. Mee minuu laala minuu mana nyaataa feetimee laala oromoon itti baafte minuu dila kana maqaa dila kana katti baase isaan maaliif itti fardiin waan kana namaan naayime duraan beekaadhaan turre namaatu dhiyeenya kana naayime naannoo amaaraa keessatti ijoolleen fannoodhaatu maal jee godhaso borba ijoolleen tafoon nyaachuudhaa walitti dhufte ijoollee bar fooniif yaamanii dilli bar sangaa shimallisiin deem sangaa oromoo irraa guuriitii ol ergijanii shimalis baadiyaa keessa dabballee fi haadree ergee sangaa wali qabaajee dirqeen guuru kuni silaa sangaan kun dhaabbate ijoolleen foon nyaachuu walitti dhufte tuni addaan facaatiin. Kana ጻድቃን addaan facanii jiranii waraanni guutuun barbadaa jira. Warri foon nyaachuu walitti dhufees kun dhumee jira kun bittinnaawee jira. ጦርነቱ አብቅቷል የለም አልቋል ጀ ከማን ጋር እንዴት ብለን ከወደቀ መንግስት ጋር እኙጅን አሱኝ ጄ ኢፈት ለፈኻይቹ ሁገኒ ወራነ ብልሱማ ኦሮሞቲስ ወኒ ጄ አፋን ብራቲን ከኑ ሁጉኒ ሃሶ ጀረ ለሜን ከና
فوتي هاسو أبي والمدي قبدي أبي تازيات هاون أبي برلمان قبا تازيات هاون جروفي هاسو هوجنا وبوداتي في هوجنا تيب اللي في كان هو المدي قبدي لالتي مالتو كيسا سيقل أبي هجو قراتي خاتي متابوسي قلبي ጨብጡዳን እንግዲህ ይሄ ይመጣል ብለን አስበን አልነበረም ጓዶች እንግዲህ እንደምታዩት ጓዶች እነዚህ ሰዎች ሰርገው እየመጡ ነው እኔ በበኩሌ ምን እንደማረግ ግራ ገብቶኛል በረከዛ ለበከዙ በቃት ግራ ገብቶኛል እኔ ሃሰው ኢራ ማይዳት ይቹ ሃሰው ኢራ ማይ ተንዳመናት he might run away tonight maybe am khotetaw መንግስቱን ሃሰው ኢራ ማይዳ ኸን ቀንስቺ ለባኸኤ ጓድ ክቡር ፕሬዝዳንት መንግስቱ ኃይለማርያም መቼም ይሄ ሀገር ተበትኖ ይሄ ነገር ትተ እንደማትፈረጥጥ እተማመንበታለሁ እንደ አባቶች ጽዋን ተቀምሳለህ እንጂ እንደማትሄድ ህጉጁን መንግስቱን አከታይ አካአቢ አረታ ያህነታይ መንግስቱን አከታይ ማለት the plan is there already plan of hajir መንግስቱን ጠያረ ደምን ቆጴሰ ጅራ በክት ደምን ቆጴሰ ጅራ ኢልማንሳ ይፍዱር ኤልጌ ጅራ ጋፈ ቀንስቺ ፓርላማ ኢራማይረት ተፋኸኤ ቢየኸነ ጋር ኤሲቴን አከንዴም አብዲን ስራ ቀባያ መንግስቱ ቢቲ ዲገምቴ ጅርቲ ፈጫቴ ጅርቲ ቢኸነ ከነጎቴ ብራንዴም ቱጋሁጁን መንግስቱን አከ አብይ አህመድ አረታይት አከታይት ይፍደገ ይፈተቹ አከታይት ኢልማንሳ ኸድሩ ዚምባብዌ ጅሩ ያደቴ ሰገንታ ዴምሳተን ቆጴፈተ ያደቴ ዋን ቃልቺ አሲጋፍ ተኸና ወልመዲ ቀቤ ኢፍኬሸት ያው ተቆን ቀብዱ አልማን ከድሩ ዚምባብዌ ጅራኒ ዋኒን ቀብዱሩን ባፈደ ጠያረ የቆጳው ጅራ ደሙ ፊን ደማ ስላዋኒ ትልቆ አትየት ኢፍኬሸት ሲገለ ኢፍኬሸት ቄንስቻፍ ዴቢስ ሶልን ባሲንቹ አብይ አህመድስ አራንተነ ወኒ እኒ ጎዳዳ ቱሬ አክቲ ሃሰዋ ቱሬ አክጀቻዳ ቱሬ ኤግዛክትሊ አከኸነት ሃሰዋዳ ቱሬቹ አብይ አህመድስ አራንተነ ሲገለ ተናፊን ሃሰው ዳመናዳት ሃሰው ኢራማይዳት ሃሰው ጡሙራ አንጎ አብይ አህመድ أكسفودا ورّي إسنيفين قلين ورّي خيسن هوبتين تراماييدات أما وانت كان دام أو بيديون تتكون بيخيسا تن أران تنوانين أن ما تن هاسو خانة تيسني لا تورتن ورّين كان أركادا تورتن هولان توبات يسن تيكو تفي تيكو بنا قاو تيكاد أجر yo immediately